Hoggaa Rasuulaaf guyyaan 3 duutii haftu, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam isaa mana isaa ciisu alayhi salaatu wassalaam, sahaabonni itti ol seenan. Gariin sahaabaa hedduu dhukkubee, fuulli isaa waraqaa adii fakkaata, dhiiga fixatee kana. Duba sahaabaan Rasuula Rabbitti ol seenan. Rasuulli dhufee salaata maghribaa salaachisee, isaa hedduu dhukkubu salaata maghribaa salaachisee manatti ol deebi'e. Salaanni ishaayii hoggaa aadaanan, iqaamaan geessu, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam sahaabaa gaafate: "أصلى الناس؟" Ormi salaatee? فقالوا لا يا رسول الله وهم ينتظرونك. Nam tokkon salaanne, si eegaa jiran yaa ergamaa Rabbii jaaniin. Hoggaa kana alayhi salaatu wassalaam, "Nin salaataa, bishaan naa qopheessaa" jee. Bishaan qopheessanii fi Rasuulli Rabbii tolfatee gara salaataa deemuuf hoggaa lafarraa hin ol kaajee ol harkifatu, lafatti kufee gaggabee alayhi salaatu wassalaam.